Hey guys, jirtuu hordoftootaa fi daawwattoota maatii kootii nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha. Qimamochii guyyaa kaleessaa sargii deemeen ture. Yaa'unat skarbiin kolleen asirratti hudide waan guddaa hidhachuun makara guys. Yoo namni oduuf ka'u mootu skarbattiin tullee na rakkiste. Makara guyyaa kaleessaa sargii deemeen ture. Yoo sargii deemeetiin jedhee akkuma namni kamiyyuu uffatee babbareedee maal jedhu jedheen deeme. Yoo deemu mootu waan inni aggaxxame isin ajaa'iba. Isin garrama. In babbareedee deemee uffannaan uffadhee uffata adiidha. Kamisii adii tokkoon uffadheen deemee. Baay'ee bareedduu ta'een deeme walumaa galatti. Bifa kootii ol dansaa ta'een deeme jechuudha. Wanti bareedduu jedhamu bifa biroo ofitti heda'uu osoo hin taane qonjoo ta'ee deemeera. Naa bakka sargii yoo deemeetiin jedhee bakkitti sargiitti shirri guddiin jedhanii akkuma namni kamiyyuu sargii godhu. Shirri guddiin jennee bakkita nyaatan hin geenye ka dannasee ka caffaree maal jedhee shaashambal jedhee ilin jechaa turre. Innaa laal yeroo tokko ergaa kana kan deemaaf jiru haadholii daa'imman qabanii fi warroota ganaa hin dhalin kan akka kootii gaafa dhaltan mootiyyuu akkamitti akka guddistanidha. Inni galamiti. Innaa nyaata kootitti nan ka'ee laal daa'ima tokkootu jira kan guddisa badeeru kanaati isaa guddisa balleessiteetiin jette. Woxii akkasi cobboxee fide jim oonarratti godhe laal. Osoo kara boqoo kiyyaatitti jimna godhe waan tokko jim oonarra godhe uffanni koo adiin kun laal diimaa ta'een irratti hin badu seetanii. Akkasi proogiraamii hoona jalaa balleesseen ture. Daa'imatiyyuu waxiidhaan na tuqee. Namoonni daa'imman akkasii qabdan osoo sirreessitanii wayii maaliif guddisa daa'immanii balleessitan osoo dhaltee agarteetiin hin jetteeti waan daa'imni nama gootu waan maaliin nama gootu jettanii abboo nurratti hintinaan jedhina obboon jedhina dadhabneerra hundawaan osoo ganzaba ka qabaadhu taateeti dhalee akkam akka guddisu isin agarsiisa osoo daa'ima kiyya taate tan asii dhayeetiin hin jedhe akka lammaffaa inni deebi'ee gurraan hin dhageenye gurra isaa akka itti duuchuun nan mul'ata. Dhayaati gurra isaa duucha akka lammaffaa deebi'ee hin dhageenye jechuudha. Gurra isaa dhooftanii duuchitanii haga nama gubbaan koree bu'ee xaawulaa gubbaa koree teessoo gubbaa koree mataa namaa gubbaa dhaabatee dannasee maraatee ilil jedhe akkasi guddisanii ilmee qunxuuxaa guddisan doobbiin garafaa guddisan meebii naannawa keessan doobbiin jiraachuu dhabuu dandeeta warroonni katamaarra jirtan. Yoo doobbiin dhabamtee itti mushushoon hin dhabame quban qabdu qeensan qabdu qunxuutiitii guddisi daa'ima kee mee maal godhaa proogiraamii kiyya balleessa. Akka kaleessa na dabbareen beeku. Ani bareedeera akka kootitti. Qonjoo ta'eera jedheetiin ofitti amanee zanaa jedhe. Konfidensii guutuun immoo manaa baay'eetiin hin jedhe. Waxii fidee naarratti gadi dibe finneen gandaa jechuudha. Sanaafiyyuu namoonni guddisa daa'immanii balleessitan qunxuuti guddisi bakka maal guddiste jedhamaa yoo ija keessa ilaalee sin sodaatin osoo haati birattuudha akkasitti qamisii kiyya waxiidhaan balleesseetiin hin jedhe. Yoo ija haadhaa laaleen sodaatin ija abbaa laaleen sodaatin. Maaltu daa'imummaa isaa jedhamaa jire daa'ima maaliyyume daa'ima keessaa bayeetiin hin jedhe. Innaa sirreessaa piliis guddisaa daa'imman keessan guddisaa ana har'a waxiin addime boruu mootiyyuu waan biraa nama dibaa wanti diban baay'ee jira waan ta'eefiyyuu ani nda'una sattaree yookaan fuula kiyya irratti nan dibin jedhe wallaahi haa ulfaatuyyuu jedhe maaliifii fuula koorra osoo na dibee makaraa baay'ee jira waan ta'eefiyyuu bagumaa uffata ta'e miicille mee haa bayuuti narraa bahuu hin dide inni biroo mootiyyuu kan waggaxxameetiin hin jedhe lafti galgalaa mishiitiidha waan ta'eefiyyuu sargiin naannawa sargiin itti godhame sanaa gibbii sana keessa iddoo bishaaniitu jira. Bishaan kuni yoo ilaalteetiin hin jette mastaawutii fakkaata gaafa siin jedhuyyuu bishaan jettee ilaaluu hin dandeessu walumaa galatti jechuudha. Mastaawutii lafa intinaa ka ta'e beektu akkatti yoo ilaalte bishaan ta'uu isaan beektu walumaa galatti jechuudha. Waan adii sitti mul'ata likki inda mastaawutii nagarno namichoon dhufee suufa uffatee bareedee osoo deemuyyuu lafa se'ee lafa mastaawutiidhaan intinaa ta'e se'ee irra yoo ijjateetiin jedhe xorboq yoo itti jedheetti gadi hin taru seetanii guyyaa sargeeti. Wallaahi laziin dhugumaanii bar xorboq yoo jedhe namichoon jala hin tare suufiin isaa hin bade caammaan isaa bishaan keessa hin guuti itti fiiganiitiin hin keessaa ol fuudhanii silkiin isaa bishaan ittiin tarte ka silkiin da'u qallaaliidha yoo rakkoon qabu silkii bishaan dandamattu jira waan ta'eef yoo ani waa'ee silkii isaallee waan beekullee hin qabu wanni akkasittuu. Nuqunnamee ana bichaa miti garuu ka waxiin itti badeetiin hin jedhe ana qofaa
akka waan ani hin quufne jedheeni akka uffanni kiyya haa nyaatuuf naddi booyi please tolchaatii guddisaa daa'imman keessan ani indoo osoo ganzaba qabaadhe taate akkamii akka daa'imman guddisan heerumeeti kanan isin agarsiisu jechuudha akka itti guddisan asiin dhayanii asiin itti deebisan ta'asii dhiitteetiin hin jette kun Gondar geessite Gondarii Finfinnee deebista daa'imman akkas malee hin guddan akkas yoon godhin boru si garafti ishii mataa kee gubbaa dhaabatteetiin hin ilil jetti si garafti watak uf duuba deebitu wanni isheen uf duuba deebitu tokko hin jiru kanaafiyyuu akka daa'imti kee akka daa'imaatti guddattu akka finnaatti guddattu akka si kabajju iddoo guddaa akka siif kennitu barbaaddeetiin hin jette qunxuuxa kabala gurra ishee duucha asii yoo kabalteetiin Gondariin baaste Gondar irraa karaa Finfinnee ufuma isiitiin deebiti bar osoo maatii waa takka dubbate taakkatti maasii kabalte eessa buusta ufuma isiitiin utaaltee si deebiti kanaaf akkasi guddisan daa'imman kanaan alatti osoo arraabdu osoo talamaammattu baalagee goote miyaana proogiraamii kee maaltu narraa balleesse ilmee dhalee ilmeen tiyya narraa hin balleesse nan baxaabbanne ndoo ilmee akkasiin dhaluu yookaan ilmee badduu akkasii yoo dhalellee akka itti guddisu nan beeka tawwaxiin qamisii namaa balleesse tawwaxiin surree namaa balleessitu maal godhaa ishii dhalaashu biyyee haa dhaltu sin an biyyee dhali jedheen iyyuu numaayyuu dhugaa rabbii maal akkatti guddisa balleessite wambarii gubbaa bakkiteetti nyaannu gubbaa dhaabatee jedhe gurra lamaan qabate jechaa dhaqee saalfadheetu maan hin cadhise maaliif akkana balleessiteedhe numaayyuu si xiqqaa ta'uunaan jedha hammaaree waxaattiinatti daffa'ee of eda mataan na dhukkubaa bulee dheengadda akka qufaan na qabeeru isin himeetiin hin ture gubbaan akkanatti waan akkanaa si qunnamu maal akka taatu ilaalime abbaarna ulfaataadha. Qimamochiyee nagaan biyya keessanii isinaa deebisu gaafa galtan mootiyyuu haala daa'imman ittiin guddisan haala kanaan guddisan kabalaniiti yoo asii kabalteetiin hin jette eessa geette eessa as deebisa gurri ishii akka lammaffaa hin dhageenye yookiin immootu ibiddaan gubi akka deebiteetiin hin rakkoon hojjan anamma ibiddaallee bakka saniin qabu haatillee bira jirti kanumaaf hin cadhisee wayni dadhabee waa dhuguu nama barbaachisa oduu akkanaa hawaasaa. Olmaa gaarii guddoochiyee